السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشما كم جرتو هردفتوني روماتو بيوندي كيسانو جرتو بغنا جراتن إسنين جرا كم جرتمي نجيني بدادا الحمد لله. أنا برا نجاها مليهم توهين جراني هرا إيسا باتي إيسا رفتي جتون كيساني دولو باتي تكملو social media kanarraa fagaadheera maaltu si fageessee naan jettanii keessan dhuftanii na gaafattanii waan online irrallee bahee dhugaa saantiballee naa dawwaltanii hedduu takka naa galatoomaa isiniin jedha hundi keessanuu. Akkasii isiniin jedha yaa hordoftoota kiyyaa ani bakka duraanii hin jiru baadiyyaa galee jira waan ta'eef sanumaaf haalli natti hin mijatini. Maaliif baadiyyaa galtee yoonaan jettanii yookaan jireenyi tuni tama biyya arabaa na oofte santu baadiyyatti na fide. Akkasii isiniin jedha obboleeyyan tiyyaa dhugaa baay'ee ulfaata waan ta'eef sanumaaf silkillee qabachuu na jibbisiisetumaan bakka online irrattuu hin deebine saniif badee isiniin jedha. Amma garuu inshaallah nin deebi'a jedhee yaalii qaba. Bakka neetworkiin jirullee akka duraanitti nin deebi'a jedhee abdii qaba. Isinillee immoo viidiyoo kana warri hin argin sheerii laayikii godhaatii wal biraan na gahaa isiniin jedha. Warri na barbaadanis hedduu takka na ulfaadha na galatooma. Akkasii isiniin jedha yaa hordoftoota kiyyaa baadiyyaa warra maatii kiyya jira. Akkasii isiniin jedha namatti hin tolu warri biddeenallee dha'uu yaaddanii meeshaa baadiyyaa kaalaalu hundas nama jedha. Akkasii isiniin jedha warri biddeena dha'uu yaaddan koottaa dhayaa isiniin jedhan kunoo eeliin akkatti qabatee taa'u jira. Ana barachaa jira garuu biddeena. Akkasii isiniin jedha marqallee affeellaa wanti hunduu ni jira biyya keenya jechuudha maashaallah. Akkasii hedduu takka wanti ani isin dhufeef har'a ni jira ganuma na argaadha. Akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa hundi keessanuu hedduu takka isin jaalladha hedduu isin kabajaa. Viidiyoo kiyya kana laayikii sheerii godhaa. Adabbiillee qaba. Adabbii guyyaa 45 akkasiniin qaba 45 innillee narraa haa ka'uu fi isallee eegaa jira. Akkasii isiniin jedha yaa hordoftoota kiyyaa baay'ee takka isin jaalladha ganaa galatoomaa hundi keessanuu. Akkasumas immoo buddeena kiyya kana waliin haa ilaallu isiniin jedha. Namoonni barsiisaa waan ta'eef namni kiyya biddeen dha'uu yaaddan akkana fakkaata biddeenni. Garuu ammaa miti booda giza irraa kaasantu rakkisa beeytani. Akkasii isiniin jedha yoo viidiyoon kun isinitti tole haga dhumaa laala isiniin jedha waan ajaa'ibaattu viidiyoo kana duubarra jira waan ta'eef. Akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa maashaallah ni bareeda osoo biddeen kiyya hin ta'in bakka jireenyi baadiyyaa hedduu takka das nama jedha. Dhugaa dubbachuudhaaf wannumti irraa hanqate hin jiru. Akkasitti isiniin jedha biddeen kana haga dhumaa waliin laalla. Akkasumas immoo mucaan kun eenyuun na fakkaata? Ijoollee tana keessaa eenyuun na fakkaata? Kashankoor naa kennu kana moo kadhaabatu san immoo koomentii jalatti naa barreessaa isiniin jedha. Ammallee immoo waan baadiyyaa keessa jiru waan feetan waan qalbiin teessan isin feete nu waraabi roomaa jedha naa barreessaa isiniin jedha. Amma immoo gizeen kunillee ka midhaan haamatii qoonxee fi dhayaa kun immoo qamadii baaqilaa akkas haamamee waan jiruuf jecha akkasii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Yoo isallee feetan isinii waraabaa. Akkasumas immoo amma dabareen kamarqaati. Haga dhuma viidiyoo kennan waliin tura isiniin jenna haa kunoo marqallee akka affeella